Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jirri jirtuu kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya, akkam jirtan? Nagaa qabdanii, fayyaan keessan, jiruuf jireenyi, aafiyaan, ibaadaan maal fakkaatti isiniin jedha. Baga naa jiraattan, baga sa'a kana nagayaan naa eegdanii isiniin jedha. Dhiifamaa, isinirraallee badee jira. Isinirraa badee jira. Waan isinirraa badeef akkuma isin beektan jechuu, rakkoo isin beektaniif isinirraa badee, mashaakila guddaarra jirraa jechuudha. Kun jeequmsa jirri ittiin jiran akkuma isin itti argaa jirtan jechuudha. Barbaade, wallaahi barbaade, akka wayita amma miidiyaa irratti ol bayanii akkasitti alba'anii as faraara'an sun dhabamee, kunoo magaalaa keessaa baafatanii tana buuteen isaanii dhabamteeti barbaadu jira. Askaraan illee barbaadee barbaadee dhabee. Kanaaf jecha inshaallah sababa saniin isinirraa badee jechuudha. Viidiyoolee isinii maruu hin dandeenye, mashquulan ta'e. Waan akkasiiti isiniin jechuu barbaadeeti. Baganaa jiraattanii. Waan akkasiiti, insha Allahu ta'ala ni qabamanii miti, ni qabaman, ni argaman insha Allah. Bakki isaan dhaqan takka hin jirtu. Uummata fattaala, kijibdoota. Tamaam, yoo nama taatanii, ilmoo namaa taatanii, dhiira taatan, akkuma wayita miidiyaa irraatitti dhiirummaa kan qabaattan taate, as bayaa isiniin jechuu barbaada. As bayaa. An dhalaadha. Manaallee isin jalaa hin baane, isinillee hin dheessine. Tamaam, yoo nama taatanii namummaa qabaatte Sa'id, yoo namummaa qabaatte Abubakar, as bayaa. Isin lameen as naa bayaa isiniin jechuu barbaade. Viidiyoo kana malee hadha silaa viidiyoolee waraabuun barbaadu, garuu ammoo haala keessaniif jechuu as naa bayaa. Yoo nama taatan, dhiirummaa teessan isin laaluu barbaadeeti. Yoo nama taatanii, ilmoo dhiiraa ka taatan taate, as bayaa isiniin jedha. Bakka jirtanii hin dheessina. Hayyee, waan gaafa sana of keessaa gad albaasan saniin irraanfattanii isin akkamiin waan haasoyte, waan isin keessaa yaa'e, dubbii teessan akka majaariititti ajooytu san akkamitti irraanfattanii, akkamitti dhedheessitarree, maa dheessitarree? Arrabni askarri ho'i dhuubee isin dhuga. Amma takka wanni inni isin godhu hin jirtu. Maal isin godhu askarri? Isinuma hiitii, akka xiqqaatti isinuma tumtii, akka dalagaa teessaniiti waan isin dalagattani, waan isin barbaadattani. Tamaam, as bayaa isiniin jedha. Yoo nama taatan as bayaa. Eenyu na seetan isin wayita dhalaa teessan afaan hin beekne illee afaan narra barsiisuu barbaaddan? Eenyu na seetan isin? Tamaam, namummaa yoo qabaattanii, dhiirummaa qabaattanii, ani dhiira ofiin jettan jechuudha, as bayaa isin agarsiisa amma. Gaafa isin askara kana duratti as baatan, namummaa keessanii fi dhiirummaan teessan illee akkasitti dhugaa isinii taate. Yookaan akka dhalaatitti afaaniin ol bayanii pappappappappappaa jechuun nama dhibdu. Eenyummaa nuuni albaa afaanii. Afaan keessaa waan nama yaa'u namni hin dadhabu. Afaan gooddan qabu itti Oromoon wayitaman maayitu. Kanaaf afaan bichaan bababii dhiisaati, anumaa gaafa san isin akkasitti itti dhaadattan, anumaa akkasitti isin tuffattanii irraa haasoytan. Anumaa gaafa san waa'ee dhalaa keessaa baatee jirta jettaniin santu isin barbaadu jira. Nama biraatii madiinatti as bayaa, hin dheessina. Arbaa ishiriin saa mana keessaa maa baqattan? Lesh, maaltu isin baqachuu isin geesse? Maaliif baqattan? Nama maal isin godha namni? Badii teessan yoo hidhamtanillee dheessitanii ammoo bakki isin itti na jalaa baatan takka hin jirtu. Bilaasha keessan qisaas of hin godhinaa, dhiiga keessan wallaa. Of hin qisaasinaa. Yoo kabajaa qabaattanii, namummaa qabaattan, as bayaatumaan akkuma dhaadattan sanitti waan dhaadattan san mataa hidhaa isiniin jedha. Tamaam, isinii ta'a yaadni kiyya kakkanaatti. Isinii ta'uu baata ammootu akka isin beeytanitti isiniif dhufaa jira amma, kalaas, murtii murtii. Murtiin murtiidha. Jaalattanii jibbitanii as bayaa, as bayaa. Ani ka isin dhiisuu miti. Isinirraa hafaa hin jiru an. Awwaan jedhe san mataa hidhadhu malee nama isin sodaatee isin jalaa mataa qaqqabatee isin jalaa hafu miti. Abbaan fedhu haa jaalatu, abbaan fedhu haa jibbu. Tamaam. Ka duraan itti as faraarra'uu barattan, warra duraan irratti alba'uu barattan irratti alba'a, ana irratti alba'uu hin dandeettan. Uf hin ajjeesu an gaafa akka namni akka keessanii kun irratti alba'e uf ajjeesa. Tamaam. Ilmoo namaa yoo taatan, yoo ilmoo namaa taatan, as baya. Guyyaa 4 maagamiin isin barbaadu jira. Leesh dheessitarree? Leesh dheessitan? Maal fidde, maal nu gooti? Wanni takka wanni isin nu gootu hin jirtu hin jenne, maal dheessitarree? Akka waan isin godhu silaa argitaniif isin barbaadu jira. As baya amma. As baya. Hamtuu nan godhinaa, anaaf nama walitti hin buusinaa, as baya. Ani waan isin deddeemtaniin jaartii jettaniin tana wallaahi guutuu kararraa qabeeti isin garsiisa. Kabajaa ofitti godhaa as baya. Atiin jaartii nama arrabsiistu kabajaa godhadhu. Tamaam. Jaartii teetillee kabajaa itti godhi. Duraan siin jedhee si dadhabe Sa'id. Tamaam. Ani mush jaartiin ta'e akka jettu san naan zalazzaluu mitiiti. Gaaddidduu tiyyaan zalazzaltu mush anaa miti. Sa'aada zalazzala jettee akka hin zalazzalamne akka hayaat jetteen san gartee. Waan akkasii isiin illee baaltoo isii fannistee itti haas faraarraatu Amaariffaa fi Oromiffaan illee. Dursitee immoo afaan Oromoo qulqulleessii baradhu Oromoo ta'uu keetuu namni sin beeku jedhiin. Gaafa afaan Oromoo barattee afaan Oromoo akka namaatitti haasoyte miidiyaa irratti bahi haasa'i jedhiin. Yookaan ammoo zim jettee akkanumaan waan argite wal keessa hin camaallaqin jedhiin. Camlaaqaa. Akka gaaritti gaafa afaan Oromoo barattee fixxe as bahi jedhiin afaan Oromoo ka caccabsu maloo miti hin caccabsin nurratti as baatee afaan hin taane wal keessa nu harkaan lallaaqin kabajaa ofii godhadhuu jee. Tamaam. Lamuu yoo afaan Oromoo hin beekne asirratti as baatee hin dubbatinii. Yaa Amaariffa akka namaatitti qulqulleessitee Amaariffa qofa haasa'u. Yaa Oromiffa Oromiffa qofa haasa'u. Wal keessa nu lallaaqin. Tamaam Abiibti. Nama arrabsuu irraa immoo fagoo jirta. Sadarkaan kee nama arrabsuu bira sin geenneeti. Nama arrabsuu illee hin dandeettu. Cubbuu namatti taataati. Namni harkaan sin qabatu waan akka teetii tana sababaa namatti taataati. Kanaaf jecha of kabajii siin jechuu barbaadeeti obboleettii tiyya tamaam obboleettii tiyya dumaashii tiyya of kabajii afaan kabajaatiin yookaan afaan oromoo hanga san faamtu taate yoon faamne illee jaarsi kee turjumaan sirraa haa ta'u waan akkasii siin jechuu barbaadeeti yaada har'a isinii qabadhee dhufe tamaam asaabayanii ka jedhu jechuudha sa'idii fi abubakar as baya asnaa baya asnaa baya Fandaa dachii guuttanii duraan akka albaatii maanxaa ka jedhan dachii rabbii akka albaatii sa'a dullachaatitti afaaniin dachii guuttan san tagbaaraan wal agarsiifnaa as bayaa kaka keessanii ka dadhabame miliyoona xurxurri kabajaa hin qabne. Tamaam. Kabajaa itti godhuuf teenna ammoo hunda isaanii kabajaa itti godhuuf teenna tartiibatti rarree Kabajaa baratanii ulfinna namaa baratanii ulfinna jaartii duraan jaartii jechuun duratti kabajaa isii ittiin bulfatuu fi kabajaa jaartiin qabdu barachuu qaba ilmi namaa tokko fuudhuun duratti. Tamam. Kabajaa san hunda isin barsiifna ammoo warra kabajaa namaa hin beekne san hundi keessan kabajaa barachuuf teettan. Tartiiba seera bultii islaamaa barachuuf teettan. Tamaam. Isaan irratti fakkeenya laaltanii fudhachuu teettan. Ni agartan ammoo fakkeenyi ta'uu ta'an isaan lameen kun. Way bada ajaa'iba wallaahi. As bayaa ka amma as bayaa. Maa dheessitan askarri wayi duubee isin dhugaa yaa Allah kaarisni maal nu godha askarri. Askaraa miti abbaa askaraa fiti. Maalii ta'e jinnii ta'e. Hawwiin qabaan jaarsa jaarsa namaa jechuu jaarsa san warga hin danda'ani. Ish. Maalirraa harakaata gootan si? Isinirraa hin fokkanne xiqqasho isin hin qaanfachiisu. Dheessuun kun fa'a wallaahi isin salphinna wallaahi lazi. Akkam kofa keessa kaadhee deemu ta'a magaalaa sanaa keessa. Ajaa'iba wallaahi. Kabajaallee narraa fuudhin haala. Sa'aadaan kana jettee afaan keessaallee na tuttuuxanii na tuttuuxanii harka na naqxanii laagaa. Ajaa teessan akka ani isin hin haqqifne ammoo. Of kabaja. Tamam. Salphina keessan akka ani isin saaxille. As bayaa amma yoo nama taata. Namummaa yoo qabaatan wallaahi as bayaana. Takka sa'aatii manirraa nurraa nu jalaa dheessitii maali jettee garana deemtan jimaan ni qamaatan garana deemtan jimaan ni qamaatan. Dhiiraa mi isin ilmoo dhiiraati dubartiidha keefitti akkana waa'ee namaa haasayaa deemtan. Of hin kabajjanii ka miidiyaa irraa albaatan xiqqaa ta'eeti ganda keessa illee deemtanii jimaan naqamaa eegaltanii. Of kabajaa. Kabajaa ofitti godhaa wallaahi ladii. Kabajaa ammoo yoo godhuu wallaa of isin dhibde akka silaa kabajaan qabdu isin garsiisee argitanii of kabajjanii gattaa'u teettan. Tamaam qaata amma qaata wallaahi lasiif isin dhaadadha. Amma hayaa'a keessaa baatanii jirtan wallaahi waa'ee islaamummaa hayaa islaamummaa silaa duraanuu hin beektanii jimaa qama'uu malee. Tamaam. Kibaa fi qiblaan garamii hin beeytaniiti. Tamam. Isin barsiisee taa'u isin taa'a wallaahi akka rabbii sujuuddanitti yoo naaf isin hin sujuuchisin hayyee wal arguuf ta'e. Diddanii miree kabajaa wal kadhannee diddanii miree wal ulfeessinee diddanii miree. Yeroo takkarra lamarra sadirra afurirra deebi'ee isinii kadhadhe isin viidiyoolee waraabee isinii gadhiisee miree. An kana ajaa'ibe immoo. Mee daawwattoota kiyyarratti illee koflinaa wallaahi laziim wanni na ajaa'ibee akka gaariitti na dinqisiise. Hayyee ka wayti kaanuu nan sodaanne. An dhalaadha silaa dhugaadha homaa isin hin godhu dhalaadha ee dhugaadha dhalaa ta'uu kiyya hin beeka. Isin dhiiraati sanuu nama lama gobii walirra deemaa jirtanii. Ee wallaahi isinirraa boqqote bismillaahi rahmaan rahiim. Hayyee isiniin dhiiraa kun amma kadheen gadi akkasii xarr jettee dachii guuttee asis si dadhaban sassa'ee Mahammad Doziraaf jechuudha. Wallaahi silaa qaruuraanii mataa keessan adda kash kash godhee si garsiisa bakka afuritti adda baasee silaa waan si dhabeef qaba malee. Maanguddoodhaa kabajaa qabdi warri viidiyoo duratti as hin baanellee na kadhatee warri viidiyootti as bahullee na kadhatee jennaan hanga sadaba si godhe malee eega ati didde silaa laal qaruuraa babbaysee qaruuraa laal qaruuraa qaruuraa viintoo agarteemi qaruuraa viintoo sana akkana gidaara dhahee akkana kallacha keetti irra silaa suuraa sii kaasuu ta'a. Tamaam. Harakaata gaafa san gootu amma eessa si jalaa dhaqee kalee dheengadda dheefaaf mana kee gattee ilmoo tee gattee yaartii tee gattee olii gadheessi taree. Namni namummaa qabu namni namummaa qabu namni dandeettii qabu namni nama waa godhuu qabu namni guyyaa adiinuu dhaqee akkana isii godha jedhee jettee dhaadattee dachii guutuun kee hin hafne. Maa dheessite hayyee as bayi hayyee hin dheessini. Shit. Waan qaban qabaan kun gadhiisan lafa guutuu jette Oromoo wallaahi lazi yaa uummata isinillee wallaahi mucootu safuu fixattee akkana kafartee naan hin jiinaa uummata kana na kafarsiise wallaahi safuu fixadheetiif na kafarsiisan uummanni na kafarsiisan uummanni uummata kabajaa hin qabne. Uummanni uummata walaa safuu fi maalii amma afaan hinaa san san hin beekne. Dheengadda ani ka jedhe namni duudaan hin jiru. Tamaam. Namni arsii ta'ee buuxxee buna itti naqatan hin beekne hin jiru. Buuxxee buna itti naqatan kan kanaa gabaabaa. Tamaam. Ka gogaa irraa tolfamu ka kurree akkanatti itti qadaadamu kan beekne hin jiru. Afaan isaan haasayan garuu afaan biraati. Wallaahi waan akkasii san hin jenne. Yoomillee jedhuuf illee hin taa'u. Jennaan jenne malee sombi kasaree jedhanii homa feetellee yoo taate an safuu qaba aadaa qaba. Eeybiidha nu biratti aadaa arsiititti haasawni akkasii sun jechuun wanni isaan amma achi gubbatti haasan waan maalii jettee jinnii jettee bilginnaan hagana gahe maali astaghfirullah alcaziim minnakum innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Maaltu akkana isin baala gomse? An afaan illeen hin jedhu waan akkasii. Rabbi isiniif fakkeessee ani wanni an jedhe abbaan beeytanillee abbaan dhiistanillee buuxxee bunaatii jedhe. Buuxxee bunaa jechuun waan gabaabaa jechuudha. Musharriba biraatillee miti. Nama gabaabaa jechuun buuxxee bunaa jechuun. Tamaam. Kanaaf dheeraan kiyya tongolli jala ba'u jiraa mi'aan kun maa na xalaaqee maa gad dhiisee uu jedhee du'u jira yaaboo. Murtaa ta'e iyyuu akka gaafa saniin jecha san jedhee lubbuun waanuma biraa qabdu san illee dhiisitu waan achumaan qilee sirraa seenu naan jechuu jirti. Haa taatu kaa garuu maaliif akka inni hayaa fixate hayaa an fixadhuuf jechuudha. Akka inni hayaa fixatee waan arge haasa'ee waan baalagee hunda jarri walitti laayitu an afaan illee nan jedhu waan akkasiitillee jedhuuf illee taa'u ganaallee rabbi nan barsiisini nama akkas jedhu iyyuu nama haasa'e akkasii haasa'u iyyuu nan jibba. Tamaaf amma ammoo wanni isinirraa barbaadu hey Abubakar hey Sa'id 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 Dumaashi saahiba jaarsa kiyyaa qaali as bahi atillee jaarsa kiyyaa bibi as baya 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 sodaatin amma abshir wanni takka hin jirtu sodaan silaa gaafa dura akkasi hayaa fixattanii miidiyaa duratti ol baatanii maaltu nu keessaa bahu jira haasa'uun duratti yaadii jette Oromoon laal dursi osoon haasahin osoo afaan kee keessaa sin bahin dura sammuu tee keessa shaqali yaadi sammuu tee keessatti dubbii takka ideet godhii haasayii jetti Oromoon. Mammaayite Oromoon tun wallaahi dhugumaan bara Oromoon hayyuudha wallaahi. Wannummaan takka keessi jalatti hafee hin jirtu jechuudha. Duraan maa shaqaltanii akkanatti waan akkanaan nu dhufaa dheessinee magaalaa keessaa bahuun nutti dhufaa jettanii maa hin yaadinaa dura. Gaafa akkasii yaatanii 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 xinniixanii akka deemaatitti namni isin adannaqee hee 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 isin jennaan namni ajaja namaatiin deemu yoomuu horooman godhatu wallaahi. Namni namni olii gadi qabee garana erkisee garana erkisee olii gadi oofu waan takka namummaa hin qabu. Xiqqaadhu guddadhu namni kama sammuu ofii tanaan of ajaje. Kanuma sammuu ofii tanaan yaade nama malee. Tamaam. Namni jecha namaatiin, oduu namaatiin, oduu kijibaatiin, ajaja namaatiin mee namni namni bultii namaa nama namaa bulchaa yaa jiran. Dursee mee mucaa kana gowwummaa isaa akirra ni haaya laalaa isa. Badduu feete yoo taate bultii abbatu qabata. Abba astadaadarata. Abbatu yoo isiin badduu taatellee yoo isiin toltuu taatellee ka tolfatullee isa ka balleessullee isa. Malee ajajaan nama biraa. Ajajaan nama biraa, barreessaan nama biraa, bulchaan nama biraa. Akkana jaarsa jechuun maqaa arsii nu arrabsiistan wallaahi dhasi. Maqaa biyyaa nu balleessina. Tamaam. Of sirreessaa jedhee duraan dhaamsi isinii godhee isin dadhabe ammaaf ammoo fursaa hin qabdanii as bayaa isiniin jechuu barbaadeeti. Amma fursaan takka isin hin jirtu. Nin kakadhe. Wallaahi isinirraa duuba deebiin takka hin jirtu. Yaa ana na dhabamsiisuu akka jettan sanitti. Allah Allah Sa'id faa akka akkasitti dachee guutte sun na dheessitaa rabbi sodaadhu. Qaanyii miti yaa Sa'id rabbii jee. Seeti maal waan naan jette saniin irraa fatte si bijaa. Bismillahirrahmanirrahiim. Ani sa'aataa yoo si ajjeesuu barbaade halkanii miti guyyaa dhufee si ajjeesa. Yoon si cirachuu barbaades halkanii miti guyyaan dhufee si ciradha jettee as faraarraate. Amma maaltu si dheessisiise duuba maa magaalaa baqatte? Maal dheessite mana keetirraa? Sa'aataan sanumaa barta biraa taatee isinitti hin dhufne. Sa'aataan tama gaafa sana akkasitti ilaal. Isiin ta akkanaati ta akkanaati safuu dhalaatii fi malee isiin waan dhalaa jedhan hin qabdu midri eshii midri. Allah na'alakum inshallah wasaqiin. As bayaa of kabaja as bayaa amma. Of kabajna jennaan of kabaja. Of hin kabajnu jennaan fakkaattonni akka keessaniitiin waliinu qilee mataan seentanii namni fakkeenne namaa ta'uu teettan. Ni taatanii miti ni taatan. Abubakar ati si kabajee si kabajee si kabajee si kabajee kabajaa tiyya san wallaaltee jirta. Ulfinna silaa namni namaa godhullee wallaaltee jirta. Mee akka jaarsomaa haa taa'u. Namni xiqqashoma nama guyyaa takka wajji nyaatee wajji dhuge kabajaa namaa hambifatara. Satrii walii hambifata. Ati satrii takkas hin qabdu kabajaas hin qabdu. Maadrii wallaahi rabbiin guyyaa keessaa akkasi godhee afaan namaa jala si oofee namni gacciisi siin jedhee ol ka'i siin jedhee si jiraachisu sirrattiin argaa jiraan. Rabbi si haa qajeelchu. Khayri maaf inshaallah. Waan gara kaaniiti ani isiniin booda kanaan booda isinii wajjin tasarrafuu ahla sahalan rakkoon takka hin jirtu. An amma ka isiniin jedhu laa dhibbaan dhibbatti. Tamaam. Hin dheessinaa. Qaanyiidhaa nama isinii kolfaa. Isiniin kun ilmoo dhiiraatii. Hin dheessinaa askarri dhuubee nama hin dhuguu. Tamaam. Askara biraa isinif fidee ree ka magaalaa sanaa keessa isin jiru isinif fidee bar. Alee Abdallaa Saalaa qabrii baasee isinitti hin finne maal abbaa keessaniitiif dheessitan. Leesh dheessitan. Tamaam. Kabajaa yoo sii taate as bahi Sa'id. An awwalatti ka barbaadu har'allee borullee yoomillee tokkoffaa suma barbaada laa Sa'id. Tokkoffaa suma barbaada. Inni gaafa sirratti inni na barbaadu natti dhufe akka itti waliin tasarrafu beeka isallee. Isallee akka silaa namni jaarsaa hojii tasarrafutti hojii tasarrafa. Ati ammoo xilliqiin akka tiisisa aanan keessa bu'eetitti xilliq jettee dhuftee dubbii tiyya keessa seentee na diigde atillee numa diigamu teetta. Tamaam nagaya baatee jiraatta jiraadha nagayaan taa'aa hin jirin. Ayyoo waan biraa sii dhabe laala askara si tumsiiseeti si qaxaqqachiisee tamaam qabbana nafas si buuseeti akka ati ganaa waan namaa hin dubbanne si goosiseeti fakkeenya namaa si godhee si dhiisa malee akkana si dhiisu. Hin yaadin akkana naan dhiifteetti saadan bakka mallee hin baatee barana. Wallaahi. Bakka hin malle dhayxe baran. Ganda kaan dhayxaa, ganda kaan dhayxaa, ganda kaan dhayxaa. Har barana naa dhuftee miiree. Ahla wasahala. Si simadhee jira. Sirraa dalaysiisuuf qophaa'ee jira amma. Shakkii takka hin godhin. Tamaam. Kanaaf wannummaan ati ganaa dubbii takka kilmaa takka tamaam yoo nama taatanii ilmoo namaa taatan borganama borganama as baatanii wanni takka isinirraa mul'achuu qabdi milkata takka agarsiisuu qabdan namni isin kolfe qaanyoytanii qaanyoytanii dhaadattanii dhiirti dhaadattee dhiiraa miti dhalaan dhaadattee waa irratti hafanuu salphattuudha. Hin qaanyoyina as baya amma. Wallaahi. Ufii dhaadattanii miidhachii guuttanii baa. Saani gisee garaa yaasu. Akka eessarraa eessaatitti kun ol baatee sirraa fuudhee achi geessa. Rabbi akkas isin hin godhin. Qaanyoyte yaa uummata maqaan wallaahi isin jalaan saalfadhe rabbitti kakadhe. Gisee akkasi dhaadattan san bara nama anaa dhalaa tana dheessee magaalaa keessaa bahu mitiin. Osoo sila abbaa fedhan isin fidanii waan dheessitan isin hin seenan. Anuu isin tuffadhe isin jalayyuu kaanfadhe wallaahi. Ishee namni nu jajaas bayaa qaanyii wallaahi qaanyii guddoo waan hin taane dalagu jirtanii. As bayaa as bayaa fokkinni wallaahi isinirraa fokkatti. Hin dheessinaa yaa akhi. Mi'a na fidaa as gara sannii gartanii akka ani isin dheessu. Tamaam. Maal qabdii miti maal taatii miti astaghfirullah al-aziim minnakum dhiismi waan keessa waan hunda haasa'uun fedhu Allah alakum ni baatan moo asin baatan amma ni baatan akkana baatan laal qasbi annaas baatan wallaahi lazim Ofittiin qaanfadhee yoon isin barbaacha deemaa jira gizeen guyya 4 guutuu mana jiru mana jiru manni cufa manni cufa maal abboo waraana wayiitu biyya biraa irraa ka'ee isinii dhufe bismillah rahmaan rahiim nama isin beektanii nama isin wajji nyaattanii dhuydantu isin barbaadu jira seeraan isin barbaadu jira immoo diina biraa isiniif fidee isin dhaanchisaa hin jiru. Dhaanamuuf teettan ammoo waan isin barbaadettanii harka keessaniin dalagattanii waan ofii godhattanii. Kanaaf viidiyooleen dheeratee jiraati. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Haga dhuma sagantaa kiyyaatti na wajjin turuu keessaniif ulfaadhaa galatoomaa kabajamaa isinin jedha daawwattoota kiyya isin jaaladhaa naa jiraadhaa isinin jedha. Galatoomaa naaf galatoomaa naa ulfaadhaa isinin jedha. Inshaallah akkanumatti na wajjin turaa. Amma Raafnee raafnee dhadhaa baasuu kaane. Dhadhaan bahee isin dura mul'achuu ka'ee. Abdii muratinaa inshaa Allah biiznillaahi ta'aalaa abbaa haqaa rabbi irra haa oolchu jedhaa du'aayii bichaa godhaa isiniin jedha. Iznii rabbiitiin rabbiin akka namaatii miti inni quluuba namaa nama argaa keessa namaa nama argaa sharrii nama lafa jalaan deemu hoo rabbiin jalaa bahuu hin danda'u. Tamaam. Duraan hanga akhiraatitti hin turtii fi amma akhiraan duniyaa kanarra taatee jirtii ni argaa. Badii ofii abbaan ofumaa itti galee goolii kubbaa fideetuma ofumaa ofitti galchaa jira ofitti dhiitu jira. Waan akkasiitti isiniin jedha wallaahi gammachuun qabaa gadda hin qabu alhamdulillaahi rabbil aalamiin rabbiin galanni haa gayu ka nyaadhu hin dhabne ka dhugu hin dhabne alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Khaaliqa kiyya shukriin isatti haa jiraatu halfa halfa shukriin isatti haa jiraatu rabbii waan yoo taallee yaa rabbi yaa allah insii jinnii yaa rabbi waan badiin deema yaa rabbi badii isumatti deebisi inshaallah fuulaan isa dhahiisaa isiniin jedha du'aayii godhaa isiniin jedha du'aayii godhaa du'aayii godhaa daawwattoota kiyya dhiifee walleen irraa tayaa isinin dheeressee jira assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu nagayaan naa bula.